Jiraatti numa jiraatti gartee qoonqoottuma kana rabbiin numa nyaachisa kan du'e ifiif du'e. Galee dhaqanii gartee namni ayyii gurbaa kee bareedaa santu du'eemi. Abshir oodhame oodhame niiraa tana gartee hangana bakka je'ee namni gartee wanni je'en jiru. Yooma minala yaam dhaqee namni gartee gaafatee hin jiru. Hin jiruu siin jee kunoo. Haadha huwa siyaasaan zulmiidha. Siyaasaan makluuqaa zulmiidha. Maraataadhaa booti. Ati maraataadhaa hin siin jee usii dalagadhu ibaadaa ta'e godhi. Rajul muslim ati nama muslimaatiimi. Dalagadhu usii gartee rabbii keetii hojii hariiroo walitti oofadhu. Siyaasaa kaaliqaa oofadhuti. Siyaasaan kaaliqaatu siif geesse. Siyaasaa makluuqaa ta gizee takka ol kaati gizee takka gabbuuti. Ati gizee gartee maas balaw sar akka saree gartee gizee gartee duutii kanatti gizee sinjaanii gartee haada si gallakisanii gabbee duutan manamuu. Gizee ayejaan gartee ayejee awoo kana waan akkana akkanaati jee ajandaa kanneef namuu gabbee duta. Saree gartee wanni jala fiidu booti. Maal jettaniin huruphoo fi maarra jala fiidu. Yani haadatti gallakkisanii gartee namuu kasii ka'ee wanni jedhu. Ifuma danda'e yoo feetes gabbee dubbadhu gizee feete. Galee namni siin hin deemin. Iftahi. Iftahi gartee iftaha gartee jedhu san. Haya idan duuba waan jedhu duuba hadiis sahihaatti rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi man ra'aa minkum munkaran aboo namni munkara badii arke falyughayyirhu biyadii harka isaatiin haa jijjiiru. Isinirraa namni munkara arke harka isaatiin badii harka isaatiin haa jijjiiru. Kun eenyu duuba man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadiin amma abbaa manaa ilmaan isaatii fi gartee haadha mana isaa irratti takka bulchaa gartee biyyaa ka biyya bulchu munkara yoo harkee gartee harkasaa harkasaa harkaan jijjiiruu danda'a amiirri gartee muslimaa jechuudha. Bulchaa amiira muslimaati. Bulchaa gartee amiira muslimaati. Akkas malee ati immaa munkara dalaydanii yee jettee ganda keessanitti ulee fudhattee munkara jirtan jettee deemtee dha'uu amma fakkeenyaa qubbii faa gartee jaarama. Qubbii dheertuu jaaranii taa'anii gabbaran. Hay boo munkara waan akkanaa gootanii jettee qubbii dhaqeetiin diigaa jettee balaa biraa fidda. Balaa biraa fidda hin barbaachisu wanni akkasii. Wanni akkasii hin barbaachisu. Isin galu jiraa waan isin hin jiru. Si galee suuta gorsita. Qubbiin diigamaa irra jettee taati diidurra ta'achii hamtuuchii dhuftuu jira. Munkara deemsisuuf Irra hamaan munkaraa yoo dhufe ni dhiifta. Munkara tokko oofuudhaaf irra hamaa munkaraa badii wanni ati gootu san irra hamtuu waan hamtuu yoo fidde ni usta. Ni dhiifta firraa. Fakkeenya asirra sooshaal miidiyaa kanarratti wanni ati jettu irra hamaa hawaasa jidduu fitinaa fide yoo jette cal jechuu qabda dhiisuu qabda. Walaakin aalu siyaasaa ni godhanii waan kana hin beekan. Warri diin immoo ahaa wanni kun hawaasa jidduutti gartee waniin an ja'u tun daran gartee fitinaa hawaasa jidduu danda'ara yoo gartee ka fidu taate munkarri inni wanni ja'u ni dhiisa. Itti dhiisa. Sigalee? Walaakin ahlu siyaasaa daran wanni feetemaa baxalaq hin taane gabbeessuma dubbata waan fedhe. Inna walitti hidhaa miti. Haya man ra'a minkum munkaran namni badii arke falyughayyiruu biyadii taakka. Fa'in lam yastatii fa bilisaanii amma ati arraba keetiin aboo wanni kanaa baddu wanni kanaa sirrii miti kuni shirkii kuni akkana jettee gorsuu dandeessa. Fa'in lam yastatii yoo harkaan deebisuu hin dandeenye afaan haa dubbatu. Ammaas afaaniin dubbachuus hin dandeessu harkaanis deebisuu hin dandeessu. Maal gootere fa'in lam yastatii fa biqalbii qalbiidhaan jibbi. Jibbi qalbiin waan uummanni kee godhu qalbiidhaan jibbi jaalattee immoo bikka san wajjiin hin dhaqin. Bikka san waliin dheeynaan kan dubbanne waliin gartee atillee jirtaa jechuudha. فإن لم يستطيع فبقلبه قلبي لا أجيبه وذلك أضعف الإيمان وليس من وراء ذلك حبة من خردل من الإيمان جاء gartee riwaayaan biraa kana booda yoo if keessattis hin jibbine jaalattu taate achi booda ati imaana hin qabdu abbaa imaana hin qabdu yoo jibbite imaana qabda afaaniin dubbachuu hin dandeessu harkaan deemsuu hin dandeessu harkaan deemsuu hin dandeessu afaaniin dubbachuu hin dandeessu maal gootaree jibbuu qabda yoo hin jibbinee jaalatte yoo imaana hin qabdu ati subhaanallah dubbiin dubbii jabduu beekadhu si gatee إذا عملتم الخطايا جي رسول صلوات ربي وسلامه عليه إذا عملتم الخطيئة في الأرض إذا عملت نعم إذا عملت yoo dalagamte الخطيئة diliin في الأرض lafa tana keessatti كان من شهدها namni dilii tana gartee achi ture sigalee arge فكرهها yoo jibbe. Waqaala waan jee marratan fa'ankarahaa yoo dide, badii dalagamtu san yoo dide, kaana kaman gaaba anaha, akka waan gartee isii irraa fagaateeti. Badii dalagamtu agarte, akkamii waan akkanaa gootan, wanni kun shirkiidha jettee yoo lolte, akka gartee biran jirreeti ati jalaa baate. Waman gaaba anahaa faradiha kaman shahida. Namni immoo fagoo jiru sirrii baga gootan sigalee akkas jaabar irrechaas baga gootan, baga gartee shubbistan, baga akkana gootan jaabar. Fagoo jira, Ameerikaa jira, wanni dalagamu jirtu immoo biyya Ameerikaayi. Gidee inni gartee yes sirrii gidee inni jee, akka nama bira jirutti gartee irra katabamti, akka nama bira jirutti irra katabamti. Muhammad gartee gabbee afaan banu kana sigalee gabbee afaan banu kana akka nama gartee bira jiruutti irra katabamti. Hin beeku inni gudiisaa sigalee. Kaanuu laa yatanaahawna an munkarin fa'aluuhu jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan duuba gartee taraa ni agarta kasiiran minhum yatawallawna alladhiina kafaru. Aboo, dubbiin namtuun dhufte. Taraa ni agarta yaa ergamaa kiyya kasiiran, irra guddaa munaafiqa laaladhu. Yahudaa fi Nasaaraa jaalallee godhata keenyumarraa. Keenyumarraa laaladhu. Sigalee akkana gartee kiristaana gartee isaan turra wayya, harka 100 kiristaanaa irra wayya jaabar islaama keenyarra. A'uuzu billah, innaa lillahi wa innaa ilaihi raji'uun. Kalimatu kufrin. Kalimaa kufrii. Kalimaa kufrii caqasi qajoolotti. Taraa ni agarta kasiiran minhum min haa'ulaa'i almunaafiqiin. Taraa ni agarta yaa ergamaa kiyya kasiiran minhum. Ayya maali boo? Maali abba? Dhaabbadhaa mee? Taraa ni agarta kasiiran minhum, irra guddaa isaanii ni agarta yaa ergamaa kiyya, minhum isaanirraa, yatawallawna ka jaalallee godhatan, alladhiina kafaru, warra Rabbi kafre kana jaalallee godhatan, warra Rabbi kafre kana jaalallee godhatan. Labi'isa maa qaddamat lahum anfusuhum, waa hammaattee wanni lubbuun isaanii isaanii dabarsite. Subhaanallah, kasaaraa ajaa'ibaa sigalee. An sakhita Allahu alayhim, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaanirra dallane. Ahaa, illaa warra kana jedhu kana Rabbi dallansuma Rabbii fudhachaa oolan. Akkana nuti moo nuti gartee kana sigalee wallaahi kaafira gartee saba keenyaatu caala muslima, zamana muslima gariirra sigalee kaafira harka 100rra jira. A'uuzu billah, a'uuzu billah. Kunoo akkanaa kana lalan. Taraa kathiiran min minhum akkana jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Allah, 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 Allah. Aboo, dubbii shaahid yaa ergamaa kiyya, kasiiran min al sigalee alkafaratu min haa'ulaa'i alyahuud, warra kanarraa, yuhibbuuna algartee alkaafiriin, yahudaa fi gartee irra guddaan gartee yahudaa fi nasaaraan ummata muslimaa ka isaanii dhiyaaturra waaqeffataa fi mushrika gartee footoo gabbaru kanarra jaalatan. Yahudaa fi nasaaraan kanarra jaalatan. Muslimallee akkasuma fudhadhu. Taraanii agarta kasiiran minhum min alyahuudi wannasaara yatawallawna, jaalallee godhatan, alladhiina kafaruu, Rabbi kafre jaalallee godhatan. Labiisa, waammaatee, maa qaddamat lahum anfusuhum, wanni gartee lubbuun isaanii isaanii dabarsite. Tanaa bar rakkoon guddoon tana. Zamana amma jiru kana laalati. Hoy, ootis maal taate boo? Bar bikkuma barcaatti, bikkuma barcaatti mucaan kun bar muslima meeqa caala? Haya boo, mucaan kun muslima meeqa caala? Maarre maarre caala. Mucaan kaafiraa beekadhu. Maata alal kufri. Sigalee akkana maarreef dhaabbate, sabaaf dhaabbate, sabaa dhaabbachuu fi maarree fi gartee aqiidaa walitti hin deemtu. Siyaasaa ta'e cumatti gartee gidaaraan dhahi. Siyaasaa ta'e gidaaraan dhahi. Siyaasaa fi islaamummaa walitti hin laaqin. Atis duraa waliin laaqamti islaamummaa fi siyaasaan. Sigalee islaamummaa fi siyaasaa walitti hin laaqin abadan. Laa tastati, hin dandeessullee, ni fashalta. Yeroo hedduu siyaasaa fi islaamummaa waliin laaqee jettee ni badda. Abadan walitti hin laaqamtu siyaasaa fi islaamummaan. Abadan. Akkamitti namni kaafira alladii kafara billaahi wal yawmil aakhir, ka Iisaan ilma Rabbiiti jedhu, ka Iisaan ilma ka Iisaan Rabbi jedhu, kayf, akkamitti gartee nama muslimaa abbaa ka laa ilaaha illaa jedhu santu caala? Santu caala. Gowwaa, gowwaa, uummata akkam beeku bar, waan takkam beeku bar kun bar gabbu'eetuma sigalee. Haadaa ummiyyuun jedhan, ummiyyi jechuu beektaati. Ummiyyi jechuun nama kuma garaa haadha isaa keessaa ba'ee jiru. Laa yaarifu shi'an. Akkanumatti gartee gariin gartee biyya alaa tana dhaqee sigalee waan beekuu waan wanni tun beeku. Waan takka jechuudha. Sigalee gandaafuu gandaa'uu waan beef hin beeku. Sigalee gandaa'uu waan beef hin beeku. Waan takka miizaana tokko hin qabu inni illaa miizaana siyaasaa. Manatsiriin isaa manatsiruma siyaasaa waan cufatti ilaalu inni. Sigalee kitaa amantii islaamaatii fi amantii gartee cufa gartee waan cufa manatsiruma siyaasaatiin ilaalanne. Gowwaa. Sigalee deemtana bikka barteen dhaqe. Hin jirtu wanni akkasiiti. An sakhita Allahu alayhim rabbiin isaanirra dallana warra waan akkanaa jedhu. Wafil azaabi hum khaaliduun. Azaaba keessa warri gartee keessa waaru keessa turu isaan. Laa shakka fi daalika warra waan akkanaa jedhu. Ife eeggadhu tub ilallah dafii toobadhu. Dafii toobadhu odoo gartee hin alaakamne. Odoon banne dafii toobadhu waan akkasii ka jette san. Waan akkasii ka jette san ni beeyta. Warri jee cufti ni beekan. Galee maa bara ni beeytanii bire akkas. An sakhita Allahu alayhim rabbiin isaa irra dallanee وفي العذاب هم خالدون ibidda keessa turuuf ta'an. Galee ولو كانوا يؤمنون بالله ولو كانوا osoo ta'anii يؤمنون osoo amananii بالله rabbitti والنبي ergamaa rabbiitti osoo amananii وما أنزل إليه كتاب قرآن isatti bu'e quraana gartee rasuula rabbi osoo amananii أه؟ ما اتخذوهم silaan godhatan أولياء jaalalleen godhatan kaafira in godhatan kaafira silaa quraana dubbisanii as keessatti الولاء والبراء baran akkana nuti maareedha sigalee akkana maqaan islaamaa kun akkuma tokko gartee akkana akkanumatti uzrii gartee waywaata waywaata uzriidha deemnurraa gowwa gowwa aangoon ta rabbii akka taate hin beektooti sigalee aangoon ta rabbiiti aangoon ta rabbiiti rabbiin abbaa fedhe harka kaaya ati akkana waywaatu kana sii hun garsiisuu yoo fedhe sittuu hin kannu sigalee وما أنزل إليه waan isarra bu'eelletti illee osoo amananii waan gartee nabiyyii isaanii irra bu'eetti osoo amananii ما اتخذوهم silaan godhatan أولياء jaalalleen godhatan kaafiran sigalee muslima dhiisanii kaafira jaalalleen godhatan ولكن كثيرا منهم irra guddaan isaanii فاسقون أي خارجون عن طاعة الله فاسق خارجون عن طاعة الله ummata gartee ibaadaa rabbii keessaa bahe akkanaa bara خارجون عن طاعة الله salaatan salaatu guyyaa dalagatee galee waan takka quban qabu gabbaheetuma gartee akkana jaanii wanni akkanaan nu dhaqqabe waan akkanaan nu dheeyxee agartee mushkilaan ta'e tanaa bara dheeyxee garteeti waan akkanaan nu ga'e wanni kanaa akkamitti taati sagalee oduu khabaraatiin oduu gartee khabara faasiqaatiin يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا jirti ayata san silaa qajoollo beeyte maal jettaati sigalee eeysa jira oduun gartee dhugaa eeysa jirti ka sirriitti namaan dhaqabu eeysa jira moo miidiyaan cufti kijibaadha miidiyaan cufti kijibaadha miidiyaan dhugaa dubbatu kamtu jira miidiyaan cufti namuma jaalatu saniif hafarsa sigalee abbaa miidiyaan cufti namuma jaalatu saniif hafarsa siyaasuma jaalatu saniif hafarsa sigalee miidiyaan Ameerikaas Ameerikaaf hafarsa ka Awurooppaatis Awurooppaaf hafarsa ka Afrikaatis ka mootummaatis mootummaaf hafarsa ka abbichi banateetis warri gillii ka banatees gillichuma gartee abbichuma bane saniif hafarsa galee abbaa maal taate gowwaa gowwaa sigalee sanuma gabbee gartee sana farsa akka maaltu jira ree dhugaatamtu jira moo lafa tanarra dhugaatamtu jira akkasi abbaa insha Allah asirratti dhaabnaa بارك الله فيكم جزاكم الله خير جزاء rabbi umrii isin haa dheereysu. Tokkolleenu tokkolleenu kijiban cufti tokko ka dhugaa dubbatu hin jiru biraa galee abbaa si galee waan dubbattu cufa gartee siif himan akkasi akkasi rabbiin سبحانه وتعالى nu haa laaffisuu aqiidaa tana irratti jabaadhaa tooyida rabbi tokkichoomsuu kana qabadhaa siyaasaa kijibaa tana ofirraa dhiisaa ittiin deebiinaa oli hanga ajandaan dhufuu gaa rabbi ajandaa rabbi haa dhabamsiisu amma dhiirtii ajandaa isin harkaa fuute galee amma usaa tattaa jaanii galee Usaatataa akkasi amma laal, nagayaan Rabbi gabbaraa, jabaadhaa insha Allah. Baarakallahu fiikum, jazaakumullah khair jazaa. Rabbi umurii isin haa dheeressu. Nagayatti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.